بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Dura dursoo suuraan tun suuratu Luqmaan je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 27, 28, 29 malee isiin ta Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 34. Isiin eega suuraa Ankabuutii buute. Lakkooysi isi'ii kan 31ti. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alif Laam Miim. Alif Laam Miim jecha kana Rabbumaatu waan itti fedhe beekha. Tilka aayaanni tun aayaatul kitaabi aayata Qur'aanati alhakiim Qur'aana hikmaa qabu kan dubbiin isaa qajeeltu'u hudan inni kan qajeelloo qabu wa rahmah kan rahmata qabu lilmuhsiniin warra islaama isaanii tolcheef. Alladhiina yuqiimuuna as-salaah isaan warra salaata guutee salaatu. Wayu'tuuna az-zakaah isaan warra zakaa baafatu. Wahum bil-aakhirati hum yuuqinuun isaan warra aakhiraa dhugo'oomsu warra qabri'ii kaafamneeti Rabbii keenya agarraa yaadu. Ulaa'ika calaa hudan min Rabbihim isaan qajeelloo Rabbirraa isaanii dhufterra jiran. Wa ulaa'ika humul muflixuun isaan warra waan isaanii qopheeffame argatee milkaaye isaan warra jannataati. ومن الناس من يشتري ilmaan namarraa nama bitatuutu jira lahwa alhadiisi oduu yookaa dubbii waan isa fayyadurraa isa dhoowwitu takkaa kitaaba oduu nama kofalchiiftu qabu bitata takkaa kitaaba aqiidaa hamtuun keessa jirtu aqiidan hamtuun keessa jirtu bitata. Liyudilla an sabiilillaah kitaaba yookaa dubbii bitate saniin karaa islaamarraa jallatee namallee jallisu'uuf bighayri cilmin isaa qalbiin isaa beekkomsa hin qabne waan san bitata odoo arrabni isaa waa beekhelle'e takkaa ma'naan isaa daliilan male'etti yookaa ragaadhan male'etti waan bitate saniin nama jallisa yookaa jallata. Wayattakhidhahaa namichi sun aayata Rabbii yookaa karaa isaa ni godhata takkaa ni qabata huzuwaa tapha yookaa waan taphataniin godhata. Ulaa'ika lahum azaabun muhiin jara saniif azaaba isaan xiqqeessutu jira. Wa idhaa tutlaa alayhi aayaatunaa namichi oduu takkaa kitaaba faayidaan qabne bitee jallatee nama jallise sun hoggaa Qur'aanni irratti qara'ame wallaa mustakbiraa if guddiseeti irraa gara gala gurratti hin qicatu ka'an lam yasma'ahaa akkuma waan hin dhagayinitti ka'anna fi udhnayhi waqraa akkuma waan gurra isaa keessa duudummaan jirtuu. Fabashshirhu bi'adhaabin aliim namicha san azaaba isa laalessuun gammachiisi yookaa azaaba isa laalessuutu isaaf jiraa beeysisi. Namichi aayanni tun laaltu. Namicha Nadrii ilma Haaris je'amuu fi nama akka isaa hunda. Nadriin kun kuffaara Makkarraayi. Makkaa fi Shaam jidduu naggadaa kitaaba odu duroo qabu kan warri Shaam kuffaarri barreesse bibbiteeti kuffaara Makkarratti bakka wal gayanitti qara'ee kofalchiisa. Namichi kun wanni kuffaara Makkaatin je'u kan islaamatti seenu'urraa dhoowwun Muhammad oduu warra dur isinii odeessaa an oduu nama kofalchiiftu tan Ruumi fi Faarisin isinii odeesse je'aan. Duuba shayxaanni itti mi'eeyseti qur'aana dhaggeeffatuu dhiisan. Lahwii jechuun waan ibaadaa Rabbirraa nama dhoowwu, kan zikrii Rabbii heddommeessuu nama dhoowwu, kan akka dubbii nama kofalchiiftuu, kan akka masinqo'oo takkaa moosiiqa'aa. Inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat, warri amanee waan gaarii dalage, lahum jannaatun na'iim, jannata qanani'ii kan lagootin masno'oo fi manneen isaa jala olii gad yaatu qaban, khaalidiina fiihaa, kan zalaalamii keessa taa'anii qanani'an. Wa'da Allaahi haqqaa, sun waan Rabbiin haqaan baallama seenefi. Wa huwa al-aziiz, Rabbiin kan waa hunda injifatu, wanni baallama seene guutu'urraa isa dhoowwu hin jiru. Al-hakiim, Rabbiin kan waan malu malee hin dalayne, kan waa hunda bakka isi'ii maltu kaayu. Khalaqa as-samaawaat, Rabbiin samii torban uumee jira. Bighayri amadin tarawnahaa, utuba'aan male'etti laaltaniiti gartanii. Wa alqaa fil ardi, Rabbiin dachii keessatti darbee jira yookaa dhaabee jira. Rawaasiya, gaarotii gurguddoo dhedheertuu. An tamiida bikum, akka dachiin isiniin hin sossoonef. Wa batha fiihaa, dachii keessa facaasee jira. Min kulli daabba, waan lafarra yaa'u mara heddommeeysee. Wa anzalnaa mina assamaa'i maa'aa, sami irraa rooba yookaa bishaan buufnee jirra. Fa'anbatnaa fiihaa, duuba bishaan saniin dachi irratti magarsinee jirra. Min kulli zawj, gosa waan mayruu hunda. Kariim, babbareedaa cufa. Haadhaa khalqullaah, wanni dubbanne kun waan Rabbiin uume. Fa'aruunii, na garsiisaa, yaa warra Rabbitti kafare, mee naa odeessaa. Maadhaa khalaqa alladhiina min duunihi, waan wanni Rabbin tayin kan isin Rabbii achitti Rabbi godhattanii gabbartan uumte na garsiisaa. Bali zaalimuuna fi dalaalin mubiin, dhiisi, warri Rabbitti waa qindeessu takkaayuu qixxeessu jallina mul'ataa keessa jiranii. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, qaallicha Luqmaan je'amu tokkoof beekkomsa ija dubbi'ii xikmaa kenninee jirra. Inni zamana nabi Daawuud dura jira. Inni dhufnaan, nabi Daawuud dhufnaan, itti amanee beekkomsa duraan qaburratti. Kan biraa Nabi Daawudirraa barate, kan san dura Nabi Ayyuubirraa barate. Rabbiin akki je'e: Anishkur lillaah. Wanni Luqmaanin jenne, waan siif kennerratti Rabbiif galata galchi. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Namni Rabbiif galata galche ifumaaf galata galche, sawaabni galata yookaa shukrii isaa isaaf deebi'aa, faayidan isaa isaa fi Rabbiin nama galata isaa galcheef qananii biraati kennaa. ومن كفر, ammoo namni waan Rabbiin isaaf kenne morome, galata Rabbiif galchuu dhiise takkaa dide, ifuma hoongesse waan sawaaba galataa if dhoowwef. Faayidan galataa isaafi malee Rabbiifi miti. فإن الله غني, Rabbiin waan uume hundarraa dureessa, حميد, kan waan uume hundarratti, dalagaa isaa hundarratti faarfamu. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه, gaafa Luqmaan ilma isaatin waan as deemu kana je'e isaa isa gorsu dubbadhu, ummata keetii odeessi haa gorfamaniini. يا بني لا تشرك بالله. Wanni Luqmaan ilma isaatin je'e takkaayuu gorse, yaa ilma kiyya, Rabbiif shariika hin godhin, Rabbiin tokkichaa, lama jechaa hin qabu, waan biraa isatti hin qindeessin takkaa hin qixxeessin. إن الشرك لظلم عظيم. Rabbitti waa qixxeessun, fakkeessun dilii yookaa cubbuu guddo'oo, irra guddoon dili'ii Rabbiif hiriyaa godhu'u. Namni Rabbiin ilma qaba je'e takkaa namni Rabbiin uume tokko Rabbii isa uumetti qixxaaya je'e, takkaa muka takkaa sibiila tokkoon Rabbi je'ee gabbare, dhugumaan dilii fokkattuu dalage. Mee namni aylii qabu akkamiin isa uume fi waan inni uume, isa dalagee fi waan inni dalage wal qixxeessa? ووصينا الإنسان بوالديه. Rabbiin akki je'e: ilmoo namaatiif haadhaa abba'atti toluu dhaamnee jirra. Waan isaa je'anii cinqii ba'ataniif jecha. حملته أمه, haati isaa isa ba'attee jirti, وهنا على وهن, laafina laafina irratti ida'ata'aa, cinqii ulfaa, cinqii ciniimmu'uu, cinqii dhalaa, cinqii ba'aadhaa, cinqii guddisu'uu, kun hundi waan laafina laafina irratti dhalaa duraanuu laafa'aatiif ida'u, kan hanga guuftutti ammallee eega guuftelle'e isaan rakkattu. وفصاله في عامين, ilmoo guusun bara 2 keessatti. أن اشكر لي, wannin ilmoo namaatin je'e, waanin ansi uumee garaa haatetii keessatti si tottooyadhee, nyaata dhugaatii siif godhee, sitti bal'isee, eega dhalatteeyis waan ati itti haajamtu hunda sii qopheessee, garaa haadha abbaa keetii sii laaffisee, sii joolle'ee, nama hunda siif naasisee, kana hunda laalii galata naaf galchi. Anumaatu waan san hunda siif godhee ayliidhan ayliidhan an siif kenne laali, nama waan san siif hin godhin ibaaduu dhiisi, anuma qofa ibaadi. Wali waalidayk, ammallee haadhaa abbaa keetif galata galchi, waan isaan siif jecha waytii dheertuu rakkataniif jecha. Ilayya almasiir, hundi keessan gara kiyya deebitanii. Wa in jaahadaak, yoo haadhaa abbaan kee si dirqan, calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilm jaatanii sitti godhanii waa natti qindeessu'utti si dirqan, waan beekkomsa itti hin qabne kan ati Rabbiin hiriyaan qabuu beeytu, Rabbiin hiriyaa qaba, Iisan ilma isaati je'i siin je'an, yoo namni nyaatee dhugu Rabbi yookaa ilma Rabbiiti je'i siin je'an, falaa tuxi'humaa, dubbii isaanii hin dhagayin, isaanii jetteen kafrin. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufaa, waan addunyaa keessatti nagayaan tolaan wajji jiraadhu, nyaachisii, obaasii, uwwisii, harkaa fuula itti toli. Wattabic sabiila man anaaba ilay, ati jiruu tee keessatti karaa nama qajeelee gara kiyya deebi'ee na ibaaduu deemi, karaa diinaa Islaamaa deemi, amantii Islaamaa tan Rabbiin tokko, isa kan waa hunda uume, ambiyoonni Rabbii hundi gabroottan Rabbiitii obboleeyyanii yaadu deemi. Thumma ilayya marji'ukum, eega addunyaa tana keessa hanga jiraattan jiraattanii duutaniiti gara kiyya deebitanii hundi keessan hama'aa fi gaarin. Fa'unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun, duuba waan isin dalaydan isinitti odeessetan irraa isin gaafadha je'e Rabbiin. Dubbii Luqmaanitti deebinee gorsa ilma isaa itti fufee akki je'een: ilmi isaa yoon dilii dhoysa'aan dalage yoo jennaanin, yaa bunay, innahaa in taku mithqaala habbatin min khardal, yaa ilma kiyya, diliin ati dalaydu yoo hanga firii sanaaficaa taate xiqqeenya keessa, fatakun fi sakhra, duuba firiin sun dhagaa siidaa keessa jiraattee, aw fi samaawaati, takkaa samii torban keessa jiraattee, aw fil ard, takkaa dachii keessa bakka akkaan dhokattu jiraatte, ya'ti biha Allah, Rabbiin waan ati dalayde san fideeti irraa si gaafataa. Waa takka wanni namni dalagu Rabbirraa hin dhokattu. Inna Allaha latiif, Rabbiin kan waan dhokate hunda akkaan beeku, khabiir, kan wahayyuu bakka isiin jirtu beeku. Yaa bunayya aqimi salaah, yaa ilma kiyya, salaata salaati. Wa'mur bilma'ruuf, waan gaari itti nama gorsi. Wanha anil munkar, waan hamtu irraa nama dhoowwi. Wasbir calaa maa asaabak, balaa si tuyxu hundarratti obsi, namarraa si tuyxuu, Rabbirraa sababaa malee si tuyxuu. Sawaabni nama obsa qabuu asii miti. Inna dhaalik, wannin itti si gorse sun, min azmi al-umuur, dubbii jajjabduu itti jabaatun dirqamaatii. Walaa tusaccir khaddaka linnaas, fuula kee mallaa tee namarraa achi hin qabatin tuffii isaanitiif. Walaa tamshi fil ardi marahaa, boona'aa dachii tanarra hin deemin. Inna Allaha laa yuhibbu kulla mukhtaal, Rabbiin nama amna boonaa deemu fakhuur kan waan qabuun namatti dhaaddatu hin jaalatu. Waqsid fi mashyik, amna yookaa adeemsa jiddu jireeysa deemi, siqu'uu fi ceyuu jidduu deemsi kee haa tayuu. Waghdud min sawtik, qooqa tee gaqqabadhu hoggaa haasoytuu fi kaanillee. Inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir, irra fokkattuun qooqaa qooqa harre'eeti. Waan haajaa malee hisaabarra ol fuudhuf takkaa likkii yookaa daangaa malee iyyuuf. Bineensi iyyu hundi haaja'arraa yookaa rakko'orraa iyya, harree malee. Iyyansi waa hundaa tasbiiha, kan harre'ee malee. Alam taraw, isin yaa warra dhagayu hin garree hin beeynee, anna Allaaha sakhkhara lakum, akka Rabbiin isinii laaffisee itti fayyadattan, maa fissamaawaat, waan samii keessa jiru kan akka adu'uu, ji'aa, urji'ii, roobaa fa'atti, wamaa fil ard, ammallee waan dachii keessa jiru kan akka midhaanii, waan mayru hundaa, lagootaa, baharaa, waan akka bineensa alaa, bineensa manaa, ammallee ma'dinaa albooda'aa faa. Wa asbagha alaykum ni'amahu, kan qananii isaa isinitti bal'ise, zaahiratan, qananii yookaa ni'maa mul'attuu akka uumaa isin bareechu'uu, qaama isin guutu'uu, wa baaxina, ammallee qananii keessaa tan akka beekkomsaa. Wa minannaasi, ilmaan namarraa, man yujaadilu fillaah, nama diin Rabbii keessatti namaan falmuutu jira, bighayri ilmin, beekkomsaan male'etti, wallaalumaan wajji, walaa hudan, ammallee qajeelloo ergamaan Rabbii tokko itti dhufeen male'etti, walaa kitaabin muniir, ammallee kitaaba Rabbiin buuse ibsaa qabatu'uun male'etti akkanumaan diin Rabbii keessatti nama beekutti falma. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله، hoggaa jara akkasii saniin falmaa dhiisa'a, waan Rabbiin buuse jala deemaa, hoggaasan waan diina Rabbii taye beeytanii je'ameen, qaaluu bal nattabi'u maa wajadnaa alayhi aabaa'anaa, lakkii, waan Rabbiin buuse jala hin deemnu, waan abbootii teenya irratti agarre jala deemnaa je'an. Duuba Rabbiin akki je'e: awalaw kaana ash-shayxaanu yad'uuhum ilaa cadhaabi as-saciir, si odoo shayxaanni kan ibidda azaabatti isaan yaamullee tayee jaluma deemanii waan inni itti yaamu dalagu'uun. Waman yuslim wajhahu ila Allah. Namni fuula isaa Rabbiif kenne waan inni dalagi je'uun dalagee, waan inni dhiisi je'uun dhiisu'uun, wahuwa muhsin, isaa Rabbitti amanee dalagaa isaa tolchu, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, dhugumaan haada jabaa cituu isaa hin sodaanne qabate. Wa ila Allaahi caaqibatu alumuur, wanni hundi booddee gara Rabbiiti deebiti. Waman kafara, namni Rabbii isaa morome yookaa kafare, itti kafare, falaa yahzunka kufruh, kufriin isaanii takkaa kufriin isaa sin yaachisin. Ilaynaa marji'uhum, hundi isaanii gara keenya deebi'anii, fanunabbi'uhum bimaa camiluu, waan isaan dalagan isaanii odeessineeti irraa isaan gaafannaa, waa takka nurraan dhokatu. Inna Allaaha caliimun bidhaati suduur, Rabbiin waan namni garaadhaa qabu beekaa, akkuma waan biraa beeku. Numatti'uhum qaliilaa, orma kuffaaraa san waa xiqqo hanga jiran isaan qananiifnaa, thumma naxxarruhum ilaa cadaabin ghaliiz, eega du'anii aakhira'atti azaaba jabaa ulfaataa furdaa isaan seensifna, kan bakka irraa itti maqan hin qabne. Wala'in sa'altahum man khalaqa as-samaawaati wal ard, yoonif orma kuffaaraa san eenyu namni sami'ii dachii uume jettee gaafatte, layaquulunna Allah, Rabbumaatu sami'ii dachii uume je'an. Qul alhamdulillaah, duuba kanuma beeytanii fudhattan, galanni kan Rabbiiti je'i ratta'amanii. Bal aktharuhum laa ya'lamuun, haa tayuu irra hedduun isaanii akka waan san yaadun isaanirratti waajibaa yookaa dirqama taye hin beekhan. Lillaahi maa fi samaawaati wal ard, wanni sami'ii fi dachii keessa jiru uuma'aa fi gabrumma'aa fi qabeenyalle'een kan Rabbiiti, isa malee namni dachi'ii fi samii keessatti gabbaruu haqa godhatu hin jiru. Inna Allaaha huwa al-ghaniy, Rabbiin isa kan waan uumetti hin haajamne, dureessi, al-hamiid, kan waan dalagu hundarratti faarfamu. Walaw anna maa fil ard, odoo wanni dachii keessa jiru, min shajaratin aqlaam, kan akka mukaa qalama tayee, wal bahr, baharri guddaan dachi'iin marsu dibeeta tayee, yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, hoggaa baharri sun dhume baharri gurguddaan akka isaa torba dhufee dibeeta tayee, wanni Rabbiin je'u katabameenii qalamni sun caccapheeti baharri sun goggogaa, maa nafidat kalimaatullah, ammoo wanni Rabbiin beeku kan Rabbiin je'e qalamaa fi dibeeta baharaa saniin katabamu'uun hin dhumtu. Maalif? Mukaa fi baharri waan likkii qabaati, ammoo wanni Rabbiin beekhee dabarse waan likkiin qabne. Wanni jechi Rabbii akheekhu takkaa akeeku waan katabamee dhumuun hin mijjooyne. Inna Allaha aziiz, Rabbiin jabaa waa takka isa hin dadhabsiifne, hin injifanne, hakiim. Kan waa takkalleen beekkomsaa fi hikmaa isarraa hin baane. Maa khalqukum walaa ba'thukum illaa ka nafsin waaxida. Uumaa keessanii fi eega duutanii qabri'ii isin kaasun akkuma lubbuu takkittii uumu'uuti. Waa takka isatti hin jabaatu, maalif Rabbiin hoggaa waa dalaguu fedhe tayi waan saniin je'aa, wanni sun numa taati, argamsiisuu taatuu dhabamsiisuu taatuu. Inna Allaaha samiic, Rabbiin kan waan dhagayamu hunda dhagayu, basiir, kan waan argamu hunda argu, kan waan kana arguun takkaa kana dhagayuun kaan argu'urraa takkaa dhagayu'urraa isa hin dhoowwine. Alam tara, yaa namana hin beeyne, anna Allaaha yuuliju lleyla fi nnahaar, akka Rabbiin halkan guyyaa keessa seensisu, saa'aa halkanii ir'isee guyya'atti ida'uudhan, wayuuliju nahaara filleyl, akka guyyaa halkan keessa seensisu, guyyaa gabaabsee halkan dheeressee, wasakhkhara shamsa walqamar, kan adu'uu fi ji'a namaa laaffisee akka itti fayyadaman godhe. Kullun yajrii, adu'uu fi jiini karaa Rabbiin godheef deeman irraan maqanii, ilaa ajalin musammaa, hanga guyyaa qiyaama'atti. Qiyaaman dhaabbatuu wanni beekhaniin aduun if duuba deebitee gama dhiyaatin bayu. Wa anna Allaaha bimaa ta'maluuna khabiir, ammallee akka Rabbiin waan isin dalaydan hunda beekhu hin beeyne. Dhaalika, wanni waan nuti dalayne isinii dubbanneef isin garsiifnef, bi'anna Allaaha huwa alhaqq, akka Rabbiin haqaa beeytaniifi, kan tanaan dura hin dhabamin, kan ganallee dhabamuun hin taane, kan waan dubbanne san hunda uume, kan wanni hundi isa guddisuu, isa kadhatuu haqa godhatu. وأن ما يدعون من دونه, wanni kuffaarri Rabbii achitti gabbaru kan akka sanamaa, shayxaanaa, jinni'ii, namaa, taabotaa, albaaxilu, waan kijibaa tan dhabamtu, tan waan dubbannerraa waa takka uumuu hin dandeenye, kan yoo Rabbiin hin fedhin waa takka nama godhuu yookaa namaa godhuu hin dandeenye. Wa anna Allaaha huwa al-aliy, Rabbiin kan waan isaan hin malle, waan isaan hin malle hundarraa ol ta'e, al-kabiir, kan waan guutuu ta'e hundaan wassafamu yookaa beekame. Alam tara anna al-fulka, safiinaa yookaa markaba doonii hin agarree, tajrii fil bahr, ta bahara keessa ceetu, binicmatillaah, tola namaaf ooluu Rabbiitin, kan bishaan san uumee qilleensa gad dhiise. Liyuriyakum min aayaatihi, ragaa dandeeytii isaa isin garsiisu'uuf. Inna fi dhaalika la'aayaat, waan isiniif dubbanne keessa gorsaatu jira, likulli sabbaar, warra Rabbii je'ee obsuuf dilii hundarraa, shakuur, kan Rabbiif galata galchu. Wa idhaa ghashiyahum mawj. Kuffaarri dooni'iin bahara keessa deemu hoggaa mawjin yookaa dambaliin baharaa ol kaatee isaanii ol dabartee itti marsite kadhulal akka gaaratti gaaddisa isaanirra qabde irra bu'uudhaa dhiyaattee muddaman. Dacawu Allaha Rabbi khadhataniiti yaa Rabbi nu baasi je'an mukhlisiina lahuddiin diin Rabbiif qulqulleessanii diin Rabbiif qulqulleessun nama biraa isaa wajji yaammatuu dhabuu sanama hin yaammatan akka Rabbi malee waa takka isaanii hin tarre beekhanii. Falammaa najjaahum ilal barr duuba hoggaa Rabbiin khadhaa isaanii qeebaleefii bahararraa nagayaan lafatti isaan buuse. Faminhum muqtasid orma kuffaaraa sanirraa warra baallama guutee amanuutu jira. Ammoo gariin isaanii kan kufrii yookaa moromaa isaanirratti hafuutu jira. Wamaa yajhadu bi'aayaatinaa mu'jizaa teenya waan qananii teenya ta'e namni moromu hin jiru illaa kullu khattaar yoo nama akkaan nama khadda'uu yookaa ganuu heddommeeysu taate malee kafuur kan qananii Rabbii moromuu heddommaatu. Yaa ayyuhannaas yaa ilmaan namaa ittaquu rabbakum Rabbii keessan sodaadhaa dubbii isaa dhagayaa wakhshaw yawman cinqii guyyaa tokkoo sodaadhaa. Laa yajzii waalidun an waladihi guyyaa abbaan ilmoo isaatii hin tolle takkaa waan tarre walaa mawluudun huwa jaazin an waalidihi shay'aa guyyaa ilmoon isa keessa abba'aaf hin tolle yookaa waan tarre guyyaa san sodaadha'aa waan guyyaa san nagaya isinii baasu kan akka wal fayyaddan isin godhu dalagadhaa sun qalbii nagayaa tan kufri'ii fi dili irraa qulqullooyten Rabbii ifii argu'uu akkuma Rabbiin yawma laa yanfacu maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim je'e gaafas mu'minni wal fayyada kaafira malee. Inna wa'da Allaahi haqq wa'adni yookaa baallamni Rabbii kan qabri'iin isin kaase kan gaarii dalage jannatan seensisa kan hamtuu dalage azaaban seensisa je'e haqaa waan dhufuun oolle falaa taghurrannakumul hayaatud dunyaa addunyaan islaamarraa isin daydee aakhira'aaf dalagatuu isin hin dhoowwin walaa yaghurrannakum billaah sababaa Rabbiin isiniif obsee qaaxaroo isinii qabu'uutii je'ee isin hin gowwoomsin al-gharuur shayxaanni inna Allaha cindahu cilmu saa'a beekkomsa waytii qiyaaman dhaabbattuu Rabbiitu qaba wayunazzilu al-ghaysa Rabbiin rooba waytii ifii fedhe roobsa takkaayuu buusa bakka inni bu'uu isaa beeketti waya'lamu maa fil arhaam Rabbiin waan garaa haadhaa gadaamessa keessa jiru dhiira moo dhala'aa beeka odoon uumamin. Yookaa hin sawwaramin. Waan sadeen kana Rabbi malee namni biraa hin beeku. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Lubbuun takkalleen waan boru dalaydu, waan gaari'i moo waan hamtu'uu hin beeytu. Kan san beeku Rabbi qofa, kan nam tokko hin beeysisin. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Lubbuun takkalleen dachii itti duutu hin beeytu. Kan san beeku Rabbii tokkicha. Namni bakka itti awwaalamun beeku. إن الله عليم, Rabbiin kan waa hunda beeku, خبير, kan waa hunda keessa fi gubballee beeku. Darsiin بالله كم تستطيب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح.